Dubbisan dhiisa. Dubbisan dhiisa. Haawati jaartii tiyya jaawasa friendii jaartii tiyya. Mee friendii na tokko jaartii jaartii maal taate wajjin maqaa sii godhe miisii sii godhe. Isiniif kaasa? Moo? Kayrurraa. Kayrurraa. Ni argee argee rifattanii jee. Mana keessa jedhu jajjabaa akkana. Alatti alaa jabaadha. Yoo ofirraan beekin nama gartee ilfataa gartee waa takka godhuu hin dandeenye akkasii godhe. Duuba gaa'ee dargaggeessi keenya yoo as deebine ma dubbii gartee chichaa deebinu. Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaa, mawaddaan jaalaltii shari'aan islaamaa hayyamtee eega gartee intaltii warratti galte booda, ati galfatte booda warra dhayxee warri ammaas yeroo hedduu waan agarrurraa waan kana yeroo hedduu dura dhaabbannaa warra intalaa abbaa intalaa dura wanni dura dhaabbannuun warra gartee mahrii saditti ol kaasu. Reefu hadiisa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jedhe? Mee waa kanniif Faaximaadhaaf jennaan waan takka qabu jennaani gogortaa kee kan xiyya gartee lola irratti sirraa dhorku san kanniif adeemtee gurgurattu maariyaa godhatte. Fuudhee kanneen gurgurattee maariitti godhatte. Mee Rasuulaa gartee maarree maarree 20,000 kamaarree 30,000 kamaarree jirti asitti. Dantaan abbaan intalaa yoo natti aaree isa qabu. Shari'aa. Shari'aa. Wanni gartee kopha barbaadan takka jirti. Dhuga intala guddifte paamparsi irraa silaa lubatti jaattee fuudhuu danda'e. Sigalee diapera gartee wanni irraa eegali silaa ilaa gartee wanni itti aduu guddatutti jaamani namni fuudhuu hin jiru. Namni dhagaan gartee ganda daaraa godhaa irraa warra talaa gabbaa isaan jiru eegaltee yaa'ii biraa kana. Duuba alhamdulillahi waadaa min fadlillah intaluma gartee warri guddise. Ta abbaan guddise, ta haadha akka ajaa'ibaa jaalattu, obboleeyyan jaalattu, ta haadha jaalattu, ta abbaa jaalattu. Guyyaa kaan tokkicha kiyya siin jettu. Shuf la dalagaa rabbii dhaabee. Yoo ati makiinaa siin wayi tokkicha kiyya dhabeettee huccuu darbitee baatuma lafa qaqqabuunu mashaqaa. Humaan taanee jee gurbaan nagee qabaa dhaabu. Laal jaalala. Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaan jaalalti tun jaalala manaa caala. Gaafa gartee jaalala alas fixee mana gizee dhufe buuti jarri lachuu fixatan qaba. Dhumte alatti. Wayaa warra jaalala alaa dhaabaa dubbisa. Dubbisa dhiisa. Dubbisa dhiisa. Haawati jaartii tiyya jaawasa friendii jaartii tiyya guutuu. Mee friendii na tokko jaartii jaartii maal taate wajjin niqaa sii godhe miisii sii godhe. Friendiidhaani jaartii tiyya mootiyyaa tiyya biraan dhagarraa ganaa. Tiyyaa isaa kana nama kanneen hin beeknu. Duuba waja'ala baynakum mawaddatan wa rahmaan eega gartee maal taate? Mana dhuftee jaalala ajaa'ibaa jedhamu jirtu. Wa rahmat rahmaan tunoo rahmata walii godhu jaartiin jaarsaa rahmata godhu jaarsi jaartii rahmata godhu. Duuba gaa mahariin yeroo hedduu amma fakkeenya mahariin biyya Ameerikaa stateni gariin $1,000 ol ni dhorka. Ani 5,000 ganna jaa Ameerikaanaan dhuunfaatu harkadha jee $5,000 jaa kijibaan hin gannu bara. Ameerikaa fi ganda Ameerikaa biraatu yoo jiraatte hin kannu. Hin kannu doolaara kumaa hin kannu 5000 jaa mirqaanee. Hawwata baatu kan waan ana qabaa malee adiin kannaa jira. Tokkoon tokkoon si kuus kijibaa hin kennitu kumuma gadeebisi 500 faa 300 faa. Amma biyya kanatti 5000 meeqatti gootan isin mee isinuma gaafannaa warra waldaa gaafachuu gaarii meeqa gootan isin 5000 3,000 turtee 5000 maashaallah bareeda bareeda garuu dargaggeessi dubbatanii haganaa fuudhin bari yoo fayyaasaa sheeka gadi buusii awwee kan buusuu danda'an. Egaa duuba ati haala bareedaarra jirti 5000 3,000 bareedaa immoo waan takka dubbii aruuzaa yaa jira keenya Rabbi sodaadhaa dikkayyu diree dhawaa qofaa addunyaa guutuu haalli aruuzaa nama rifachiisa nama naasisa. Fakkeenya veeloo deeyijeetii veeloo jaanii dhukkuba gartee uffata gartee sawwaa veeloo mimeela san veeloo mimeela Sheekh Hussein tu gartee gaafa bika jiru Rabbi nageetti haa ta'u san gartee veeloo miti jebeela duuba veeloolee jaanni godhan waan naan jaan duuba gartee dardara sadii dardara afurii isa kana dardara sadii moo maal isa sadii moo shanii shananuu duuba isaa suufatti bitaa isaatti bita faa jaan gide yoo gaa isaan cidha gargaaran faa beekanii fi beektaa isaan irra chaansii dhaami dubbii shanii sasii waan tarree dhaabbatuuf inni illee irraan tana chaansii keessa barbaaduuf suufa ifumaa bitatee faa dhufuu mala yookaan immoo namtichaa bitaa abbaa aruuzaa bita yoo abbaan aruuzaa guyyaa gartee veelodee sinnummaa suufa afur bitee dubra asii achi gartee abba shanan kanaafis hin dubbate warra asii achi kana ni beektaa maal jaanii geelota isiidha geelota isiidha yoo isaanis hin bitanne ani aruuza akka gartee warra abaluu tana tanu alaaftu wanta akka beekaa akka warra abaluuttii fi akka kiyyaan addaa beeka ati akka keetitti jiraatta mana kee keessatti akkasumas akka keetitti akka dandeettiitti jiraatta duuba gaa veelodee jaanii wayita asiinisti tarree asiinisti bitee gamanaanisti bitee guyyaa lama ammaas aadaa ta'ee dhufa ammaas laalaa eegaa tun cufti memory eenyuti memory nama biraatti taphachuu jirta memory tana gadi lakkisin gaa kaayoo ta'e wallaaltee memory namaatiin taphachuu jirta memory namaa siree isa jira faatees taate fuutee gartee dubbifte maal jedhanii beektaa akka warra intala abalu yoon godhatin ati namummaan qabda haatinis maal jette ana dawwiin qabaa qacooloo daggasaa jette adawwuma isiin qabdu wallaalee si galee adawwii isiin qabdu ajaa'iba jira ani adawwiin qabaa intala biyya daggaseetumaan baasa aruuza shari'aatiin baafna lakki maali aruuzni shari'aa nama dabbara aruuzni shari'aa ka ajaa'ibaati ka ikhtilaatan qabdu ka yoo badiin gartee dalagamte sirra akka dhabamu duuba gaa guyyaa lamadaa aadaadee jee akkasitti jara tokko jara cufa akkasii ija qabaniiti inni intala addabaabaa irra dhaabbata hada musiiba dhalala khilaafu shari'aa khilaafu shari'aa alaa ru'uusi alkhalaa'iq keeka muree achitti waan kana agartan moona gara jara keenya هذا أكبر مصيبة هذا فساد التربية يعني تربية من ليس يا جرى خير ودو وانا ما بوجي سوير خلاها بودا ما لي عندي قرتي بعدين اللي رومين تريز أنا اللي كي يكلم نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خنو من كان ورجو قبا هكذا أفسد التربية تربية من ليس وان قطر به وان همتو دلوتا لفا والقو دامج بلو memory nama biraa keessa teessee amma isiillee wuli akkasii deemti akkasii uumeetti. Guyyaa durbaa wal bartee irraa ariisa tamarreessa barannaa migaa aniyyee hanii booda hargeysa deemtu booda galee abadan. Yaa jara dubbii aadaa duuba gaa aadaadee hin dhumattee maaskiriyaadee dhiiroo dhiirti waan uffatu guyyaa sana yoo isaanii itti uffachuu baatan. Egaa keeka fakkeenya keekuma muran kana abbootii keenya yoo gaafatan, ani gaafa ijoollee wayii dhabbee hospitaaliin beeku akkasuma akkasiin jedhanii hospitaal beekna. Hospitaal fa'aa duratti muranii gartee akkasii gartee hospitaal san dhoorkan, hospitaal fa'aa ni beekna. Faranjiin smartiidha, jijjiirteetuma hospitaal keessa alaas dhaabbatee muraa akka qabdii maqaan rakkatamanii muran laala. هذا كله فساد التربية يعني. دوبا tatanarra hamtuu aruusni gizee dhume, ammaas aruusni gizee dhume amma akka ta'ettu guyyaa aruuzaa, guyyaa silaa muhaadaraa adda addaa, gorsi adda addaa, manguddoo irraa gorsa fudhatan, sheekota irraa gorsa fudhatan, inni maal yaama? Wallisaa yaama. Wallisaa ajaa'ibaa, wallisaa addaa beekii isiin ta gizee irraan ijaaba uffattee darsii dhuftu, inni illee rubbamaa ka darsii dhufu awwa guyyaa tokko ka duba kam godhe awwa dadhabne, ka dubartii biraa dadhabne. Gaaf tokko Abdallah bin Umar bin Khattaab waan ajaa'ibaa siima. Abi Musa al-Ash'ari, Abdallah bin Umar bin Khattaab bartuutti khataraa beeka. Jarri khatara yoo jiru ofirraa amansiisan malee giseen jarri jaran dandeessu. Abdallah bin Umar bin Khattaab radiyallahu anhu riwaayatan Albaaniin kitaaba Zifaaf keessatti ni fida. Abdallah bin Umar ilma fuusise, ilma isaa. Kana duuba idaara shari'aa Islaamaatti gidaaruma kana huccuu uffisuun dhorkama. Gidaara huccuu uffisuu ani sayyaa dhorke. Ani gidaara huccuu uffisuutti hin ajajamne jedhee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhorke shari'aatti. Kana duuba dubartiin mana gartee isaa gidaara huccuu uwwisan. Abi Musa al-Ash'ariin hadiisa kana sammuu keessaa qaba. Gizee inni ulaara dhufe gidaarri huccuu qaba. Isin galtee gidaara huccuu uwwisu? Dur bara akkas godhan. Dur amma fadhiisan. Kana Abi Musa al-Ash'ariin arge. Yaa Abdallah ibn Umar, Rasuulli Islaamii waan jeen beeytu jeen. Gidaara gartee salawaatu Rabbi Islaam alayhi ergamaa Rabbii gidaara gartee huccuu uwwisuun dhoorkamu dhoorkaamne ee dhoorka. Duuba maaliif waan kana godha? Ani hin seenu mana kee, nyaata keetillee nyaadhu jedhu sahabaa ergamaa dhageeffadha. Yaa Abi Musa al-Ash'ari, dubartiin nu injifate jedhe. Laala, dubartiitu nu injifate. Amma irra guddaa dubartiis yoo ati ma fakkeenyaaf isii amansiifte warra dhufeetti fiduu. Laala, amma ati jaartumatee gaafa isiin danda'u ooltee dhuftee mee warri fuudhee jiru silaa waan ajaa'ibaa isin gaafa isiin danda'u ooltee dhuftee gaafa isiin mormataa oolte tokko gaafa danda'u ooltee dhufte afaan tuultee deesse. Maali? Dhiira garee miti. Hayi, maali? Mana warraa amanu seentee baala ruumiin isaanii tajaajilu, sitaaraan isaanii taata, maarreen isaanii taata. Hayi, duuba akka biree dila kana maal agaraata, dila kana maal agaraata, ana kaanitti akka kiyyatti jiraadha jettaa gaa hawwa kun konkolaataan akkamii gaataanii eegaa jarjaraa wanni jira. Duuba jarri guyyaa isaan ganda dhaqan walitti guutuu jira, ilmee vaayirasa dha diran dhufan. Dubbii khataraa beekamu. Ati keessaa ganneeta, isaan itti naqan, ati keessaa ganneeta, isaan itti naqan. Busy isin lachuu busy galee. Duuba jarammaa siistoomaa keessaa ganneeta, ati illee hin lolinati, ati immoo lolin jira. Ay, bareedu biyya barakasiitti kun akkana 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 dhaadhaa jechuudha lamaan. Gaaf tokko waan ajaa'ibaa waan kanaaf fakkeenya sii kannaa sahabaa. Taabii ajaa'ibaa tokko, Abi Muslim Al-Khawlaanii. Abi Muslim Al-Khawlaanii aalima guddaa, taabii ajaa'ibaa, kan yoo gartee waan takka abaare Rabbiin okkuma sanitti godhuuf, nama akkaan Rabbi gabbatu. Qissaa tana dubbiseetiin gaaf tokko mataan na Abi Musa Al-Khawlaanii, Abi Muslim Al-Khawlaanii jaartii qaba. Jaartii tana, haadha mana isaa, wal jaalatanii, akka ajaa'ibaa wal jaalatan. Hedduu lubbuu baasaaf, isaa bara jaalatte siillee. Wayita sheekni hulaa achi danda'ee "Allahu Akbar" jedha. Hulaa gisee danda'u, karra gisee danda'u, "Allahu Akbar" jedhee dhageessi, "Allahu Akbar" deebisteef. Abaada seena, "Allahu Akbar" jedha. "Allahu Akbar" jedha deebisti. Hulaa gisee seenee danda'e, "Allahu Akbar" jedha, "Allahu Akbar" yaa deebisti. Akka malee jaalatti. Gisee inni dhufe kootarraa baaftee, huccuurraa lafa keessee, dhiqadhu jettee, nyaata qopheessitee, maal goote tajaajilti. Haga inni ijoollatti. Warra vaayirasa gartee ganda keessaa beektaa, warra hiikame tokko jira. Warra jaarsii hiikee gartee harmallaa ganda keessaa. Sigalee? Kaa. Jaarsalee akkuma lukkuutti falafalaa fi of taate. Ati bakka ilmuma lafa guuruudha. Ajaa'iba! Kinii fudhatu waa guyyaa guyyaa. Warri kiniinis qofa dhufu. Warri lilmee qofa dhufu. Amma si galeera. Maabarri lilmee, orientation lilmee yookaan muhaadaraa lilmee godhu kophaa. Warri kiniin kophaa. Warri jaarsalee kana si tuffatee jira. Taslaastee moo akkaan isa godhe jechuudha. Tunillee tabiraati. Yaa buleessoo, warra meeqaa fira dhuguu dandeessu. Kana Abi Muslim Al-Khawlaanii intalti takka dhufte haadha mana isaatti, maal jetteen beektaa? Wayi jetteen, ta huccuu miicitus isaaf sun, ta nyaata gootuufis sun, ta mana kana akkana tolchitee, maal jettee, inni aalima jabaadha. Kunoo gartee amiirota gurguddaa kan fakkeenyaati mana aalimaa tokko mootummaan beektu, kan mootummaan isaa bara kabaju. Amiira balu gartee haa gabra hannuufi haa sii gaafatu gaafadhu jiika. Ati duutee bara kophaa ta'e jetteen. Amma hangara argattee ture kana seen godhatte amma isin. Amma inni dhufee ka karaa "Allahu Akbar" hin jiru callu. Akka abbaa kiyya "Allahu Akbar" jedha. Ulaa danda'e. Abaada ol seeni "Allahu Akbar" jedhe. Akkana egaa gudiin dhufte jeema. Ulaa danda'e, "Allahu Akbar" callu. Uluma bantee ustee teesse. Maali jee? Maal taate, dubbadhu? Ani kunoo nyaataanis na jeeftee, manaa isaas xaragaa, huccuu ta'e naa miicaa, waa cufa naa godhaa. Hayyee, duuboo ati kaa kunoo amiirri akkana akkana waan ati jettu ni dhagaya, gabrarraa naaf ijaa na gargaartu. San beekelaan nama aalimaami. "Allahumma man khabbaba alayya imra'atii" jedhaa dhagahu. Cuun dhaabbatee. Yaa Rabbi, nama jaartii tiyya natti garagalche ija beeysi. Ija beeysi. Intaloon bikka teessutti oduma teessuu barkisaa sayyaa beekan. Oduma teessuu ijji ishee. Ijoollee maa ifaa dhaamsitan jettee. Ijoollee maa ifaa dhaamsitan? Wanti ifaan dhaamsine ifaan qabataadha. Allaan kasaaree, dafaa mana Abi Muslim Khawlaanii dhageessa. Waan dalagde beekti. Du'aa isaa akka qabalamtu beekti. Nama Rabbiiti. Aan egaa dallanee jaartii si jallisuu jechuun barate kutte. Gaafa faana isin jallatte ati kutte. Dhiira gartee jajjabduu cufa duuba dubartii jira beekti. Aalima jabaa duuba dubartii jira. Bulchaa biyyaa jabaa duuba dubartii jira. Gaafa faatee mana keessatti gaaf tokko beektaa, namtichi bulchaa biyyaati. Uummanni ni sodaatanii, amiira bulchaa biyyaati, uummanni kana sodaatan. Kana ol seenanii rafuu jira jetteen. Silaa nuu kaaftanii jaanii, uummata gurguddaa bara. Silaa nuu kaaftanii yoo isiniif kaasa moo kaynurraa kaynurraa ittiin miidhaa kan godhu. Ifatan ni arkee, ninis arkee ifatanii jedhe. Mana keessa jedhi jajjabaa akkana. Alatti alaa jabaadhaa jedhe. Akkasii beektaa. Waraa kulli rajulin ilaalan, dhiira jajjabduu cufa duuba dubartii jajjabduu jira, tana beeka. Gaafa isiin irra si gargaarte malee ati dhukkeensi kaate. Dhukkeensi kaate akkasi beeka, jara jabeeffadhu. Duuba gaa. Intalti gartee dhageessaa jettee gamaa gamana qabaniif jedhu. Eenyu bira? Abi Muslim al-Khawlaanii bira. Gizee argu akkana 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 rifatte. Rifatee rifate akka malee amma gaa as kaayaa jee salaatu leeyliitti gad taa'ee kadhatee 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 Rabbiin baneef. Yaa sheekha ittiin deebi'u. Yaa sheekha ittiin deebi'uuti. Yaa sheekha ittiin deebi'uuti. Yaa Rabbi naa kadhadhu ka Rabbi yoonni naa godhe. Biyya tana naa godhe. Ee anaa godhe anaa jee. Harka kan deebire. Amma silaa si taate deemoo nurraa akkasuma deemu nurraa si naan baddu. Garaa laguuttee hin jenneen. Rabbi kadhatee Rabbi booyee Rabbiin dhaga'ee akkasitti biyyi banamte. Kanaafuu warri jaarsaa jaartii gidduu seenu ummata halaakamaa waan jedhe Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi man khabbaba alaynaa imra'atan namni gartee jaartii namaa nurratti gartee akka malee godhe wal lolchiise falaysa minnaa jedhe. Haya warra kana laali warra jaartii namaa jedhan jedhu laali. Bareedduu jaarsanii qabdaan gaafata. Maal jaarsa biyya wal dhabnee akkuma isaa ta'uu danda'a. Fedhu bar gaarii nama gaariidha jedha. Meetara salaata jedhu. Duuba jalannaa jee. Duuba wayita kana Abi Muslim al-Khawlaaniin Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi meeqa kana salaamee deemina moo?